Na dhiisi bahar, na dhiisi kanas. Na dhiisi, na dhiisi dafaa isaati. Afaan Oromoo beektu. Ana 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 ana. Maaluma isaa? Narraa deemi hin beeku. Narraa deemi. Haa jaartii miidhagina cabsitee maali yaa maali si godhe? Narraa gabbee. Tabinaa nagaa narraa gabbee immoo. Hawaa diidaa miidhama akkasii nurra hidhaa maal si godhe? Sirraa gabbaadha. Manuma kanaa. Sirraan deema taa'e. Mana Hiiki narraa! Hiiki narraa! Hiiki narraa! Ol deebi sirraan deema. Kunoo bee. Tinta biraati wallaahi kan hin dubbadhu malee. Waan isin akkasi qabna gootee ilaala. Fatiyaan harkana laattee moo? Wayyaa rabbi kiyya manuma kanarraa si deema. Aboo sirraa hin deemaa koo qonnaa sirraa gabbaa. Fatiyaa. Fatiyaa Osman. Maali isaa maal Fatihaa jechaa isaa gubbaa teesse? Umma Hamza. Maaliin jeeban? Kaimee salaati du'aayin sii godhaati. Salaate narraa ishee hin ba'an. Yoom salaate? Kanaaf salaate. Salaati. Reefu asuma gabbaa ta'anii dhuftaa Fatihaa maali? Salaatiiti. Mee kai du'aayii godha naanis Haa du'aayii mataan sii godha. irra jira bahar narraa deemi. Ni ciisna mana kana ciisuu hin dandeenyu. Haa Aboo isa zaan sirraa jaa ciisna. qadaati zaa 10 dhumne qoonqooni kai Eessa si sirraa malee nama hin ciisna? qabnu ol kai. Diwaana si dhiise mana hirribaa dhuftee oggu 50 achi deemtaa as deemtaa Fatiyaa Fatiyaa maal akkamiin si godha? Mataan irra dhukkubu jira bahar Kai kana laal. dhiise. Kai asrii salaatiiti. Qadaallee suuta goota ol kai qadaa suuta nuu godhi mee. Kai mee du'aayin sii godha. Wajji baanaa kai laaqana nuu godhi. Amma akkan isin jedhu hin dhageenye. Mataan na dhukkubaa sagalee namaa takka illee fedhuu. Kai mataan si dhukkubaa akkamaan si geessa? Ijoollee hunda achi baasitee kophaa jisu jira mana kana keessa. Kai akkamaan si geessa? Na geessin akima na geessin jeen. Saboo ogguun akkasitti dubbadhe maaliif? Karaa siree akima na geessin jeen. Ilmaanuu aari'eetiin kophaa mataa kana qabbaneessa jedheen ciisu jira. Mataan kun akkana kashkash na jechu jira laakkaawuntitti. Fatii umaati sila. Laafatee miti. Nama biraa dhufe. Fatiuma. Deemee kan si jalaa Hai. qabee jiraate barbaadde maal Fatiumaan? Kai akkamaan si geessaan jira. Si dhukkubaami? Na geessin. Ol kai siin Anumarraa jedhe. deemi na geessin. Namarraa deemu. Eh. Karaa miti. Kara fedhe deemree na dhiisisaa maal taateeti? Manuma keenya taphaa fudhachuu hin dandeenyu. Sirraa deemna sirraa hin gabbaa. Aboo maaliin si godhe maaliin Karaa si fedhe jedhe? isin rafa. Of. Akkana. Duuba naati galgalaa ganama akkan mool godhachuu. Kanas narraa usee osuu hin dandeessu. Akkamittiin sirraa osoo duuba? Bahar. Laaqana feetaami. Ilmaan koo godhu dadhabeetiin jeesu jira. Gabbaa nyaata karaa fedhe deemu. Laaqanni kiyyaa hafuu kaisi salaati yaa. Salaata narraa deemu. Yoom salaattee booqee tana keessaan jira? Salaata rabbiillee diddaa ol ka'i. Salaata narraa deemu. Narraa deemu. Karaa min sirraa deema? Kanas na dhiisi deemu Johaannis Edre mana qullaa hin jiru deemu narraa. Ajaa'iba. Ajaa'iba beeyaa. Duuba sumaan dubbisoo jechuun. Sumaan dubbisoo jechuun. Nan dubbisine. Nan dubbisine. Osoo hin dandeessu har'aa. Har'aa maal boo torbaan lama. Torbaan lama salaam aleekum kan isin jedhe jalaan jenne. Sirraa callisnaan dubbii. Dubbannaan dubbii. Dubbannaanis maal? Dubbadhu irra wayyaawii. Maal lallabdaa jira? Dubbadhu irra wayyaawii. Na jalaan callisinii dubbadhu waan dubbattu qaamee uummata dubbattu yoo jiraate. Eh? Maamza. Habibti loo somaa jechuudha yeroo. Haakama asiin geessaan jira. Naggeessin afaan sin fadhan. Haakima keessatti hallayyaa geeffadhu. Na dhiisuu hin dandeessu? Narraa osoo hin dandeessu? Haakima si geessa. Maal fayyaan qabu si jaalu? Fayyaan qabu si jaalu. Duuba maal jirta fayyaan qabne halkanii guyyaa? Mataan irra na dhiisire. Maal wal tokkoon sitti badde? Bakka mataan irra bara. Maal? Eh? Ol ka'i haakimaan si keessaa bakka namni nama geessuun si keessaa tama meeqa si dhukkube? Ifaa kanaa mana irraan dhaabsine ani ifaa olaaluu hin fadhu. Bara ol ka'iin jaa haakimaan si Sigaaraa keessaa. kanarraa jojjofe hin fadhu. Amma rabbi na keessa yaa godhu rabbi si haa yoo dhibdeen si jiraatte. Taa'i taa'i hayyota harmallaa jibbite taa'ummaa kanatti. Armalaa si deddeemaa armalaa hundi armalaa nama jechaa hin deemi armalaa barbaadda dire deemi. Aboo telefoonii cabsin. Deemi ree. Maal hayyota Telefoonii cabsin. Mana kana Rakkoo nama armalaan si jira. nama kan mana qe'ee tanan fidin. Duraan anaan jettaa qe'ee tanan fidin gandan dhaqin siin jechaatiin ture. Kanas narraa dhaabi amma. Shirtuu fi murtuun hundi hanga baar shirtu shirte hanga baar murtu murte amma faraqaan teeti. Awoo ol ka'i afaan si keessa. Ka'i. Fayyaan qaba naggeessin akkam naggeessin sin jea. Fayyaa qabattaa ka'ii konkoon nu godhi. Hin godhu. Soomanna jechuudha. Deem godhadhu ree ol seeni godhadhu. Maaliin beekaan godhe? Kanas ree maali? Qoonqoo godhu. Michoo madarasa irratti isaanii gotti sabaani. Guyyaa dhukkubsatanii kanas qoonqoo kana hin dabru. Haala gabbaatiin laallattu maali? Qoonqoo nu mataa Warri gubbaan dhukkubni teessee. kanaa wafaa wallaalee wayi. Mataa gubbaan Dhukkubni teessee. ani maal lolu duba? Mataan nowwaa sila natti ol seenuu baatte qurfaa kanaa. Ammoo. Nam takka illee. Barqee tanaa uti hin jettan isaan na diraama kee tanaa. Kana sii hime qurfaa kana natti hin seenin nam takka illee hin fedhu arkuu. Sagalee xixiqqoo. Jaartii dabarfannoo si garaa qabda. Amanatti ajjeefu haasa'aa jirta. Garaa qabda ati. Egaa. Garaa qabdaa hin jee bar. Bar lol tanaa arrabsita waan feetetti si hojii dubbachuu hin jiru an silaa isumatti hin dubbachuu jira arrabsumaan dubbisuu fedheeti malee si hojii ol loluuf himi bar. Qoonqoo yoo feete yoo si dhukkube baatii yoo dhiisi an nama si obsu suma tana jajjabeessuuf hin lafaa kaasuu jechuu jira bar ol ka'ime. Baraan waan biraan dhukkubsa jira mataan dhukkuba. Garaa qabdaa garaa qabdaa. Garaa qabdaa. Garaa qaba kana ta'a. Maali re? Ta'u maali? Bara na diddee wii maal? Haa maali? Maaliif salaam garaa qabni jira? Maal ol tokkuma na garte oguu nama kana seet salaama alaikum ju salaamta rabbi ni jalaan jettu maal si godhe? Jee kanas narraa deebi'ee amma maal feetisa? Qoonqoo godhuu hin danda'u koo mataan dhukkubaa. Dhiisi haa qoonqoon. Haa na dhukkubu jira maal Haa feete? armaan si geessa. Nan geessin. Hin geessini? Ee nan geessin. Aboo yaa moo kun as geessisu? Eh? Aboo yaa moo kun Namni as kana jedhame nama na yaamee sin jee. Ati abrii nama biraa nagaan dubbiftu taanaan loltu maali? Maal si godhee maaliin balleesse? Mee goduma xiyya takkanatti himi. Wama tana balleessite. Namni narraa deemni narraan beektu narraa deemiin sin jeequ shanta. Karaa dhiisna deemu. Mana san dhaqi taa'ee manni qullaan jiru. Na gubbaa teessee maal ma haasaa oolta? Haasawaan mataa na dhoosti daranuu. Oguu mana san dhaqe asuma jirtaa jette. Qe'ee tana keessaa udeem jette. Maali abriin akkana? Kai mee salaata salaati. Min salaata narraa gabbeeyyu. Narraa gabbee maali ree? Kalas. Isaan dhaqe gabbee. Salaata duraa siin taa'ee mee salaata. Aboo salaata sumaa fi makaatii sanumaa fimta. Kalas deem. Waliin inni nuti salaata. Deem narraa iyyee. Karaa hin deemu. Deemicha kiyyaa fi salaata rabbii maaltu ol fite? Ol ka'ii salaatii hin jenne. Akka nama garii as teessee nyinyii jedhama. Subhaanallah. Akkana jirra yaa Rabbi nu fure. Nu furi daabboo sirraa hin kuta. Ammoo jabduun dhufte. Nu furi maal? Sin dhibe, sin cinqe, sirra Aboo ciisu ani jira. waan hin goone waan takka nan goone. Duba maal nu furin? Sirraa kun namoo sirraa duudinne. Akkuma ati jirtu kanaan baanaa. Sirraa duudinne. Maal nu gubbaa keessee nyiin jetta duba? Rabbiin si Maal naa godhin sin jee? Maal naa godhin sin jee? Naa godhi naan jii waa naa godhi naan jettee biyya. Maal nu furin? Maal sirraa kutu dinneen si halle? Si dinne. Ajaa'iba. Yaa Rabbi furmaata Rabbi haa fidu. Ay hakamaan si geessa jaan namni nama hin deemne harkaa teen fadhu deemasi. Ittiin deemtu nama geessa dhiira. Yaa Rabbi yaa Allaati. An fitinumaa fi muufame wallahi. Yaman kana immoo ani fitinuma biraatiin hin dhufe immoo. Tiyya tana baantaami. Fitinaa taan irraa buutaan, taan irraa buutaan, jireenyi kiyya bara baraan fitinaa fi gadadoo kalaas rakkoo. Xifaateeti. Xifaateeti. Yaa Rabbi narraa buutaa. Nagaya kana waa jibbeetiin. Xaafuu sirraa hin guutaa, naatu sirraa guutaa. Sababa maal na gootee narraa kuttaa miti ol ka'iin siin jaa kamaan si geessa. Sirraa hin guutaa. Sirraa hin guutaa. Waan si dhibe kana hunda naatu. Awwayi ta'e na dhibde yaa akkaan jiruun na dhibe malee fatanaa nan fatanamuun na Mataan si dhibe. dhibe bara. Eh? Mataa gubbaas teessiseete. Xaafuu. Fatanaa nan fatanamuun na dhibe malee barteetii miti. Amma ol ka'iiti mee kaimee salaanneetiin salaan seechaan taa'u jiranuu ka'ee hojii salaanna. San booda hakumsi keessaa ka'i. Mamza. Fatiha Usman. Ol ka'i kaa. Way eessuma dhahinaa dhiiroo. Aboo isa dheeytaa miti ol lafa ol ka'i kaa oggoo ol ka'i sin jenne wayi. Hin kaa'u. Hin ka'u. Hin kaa'u. Hin kaa'u. Danoonni lallabsina taane dhukkubsina narraa deemu. Hin kaatu. Hin kaa'u. Eh? Sirraa hin gabbaa. Waan narraa gabbee hin jenne taa'i. Mataa gubbaan keessee fatiyaa fatiyaa abbuu 100. Eessan irraa gabbaataa miti an gabbaa hin gabbaa isin jee. Gabbaa isin hin jenneera. Kai akumaan si geessa. Akumaan si geessa kai. Kai na hojii deema. Ol kai. Na dhiisi Bahar, na dhiisi kanas. Na dhiisi, na dhiisi damaa ilkaan. Afaan Oromoo beektu. Ana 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 ana. Maaluma isaa? Narraa deemi hin beeku. Narraa deemi. Haa jaartii miidhagina cabsitee maali yaa maali si godhe? Narraa gabbee. Tabiraa nagaa narraa gabbee immoo. Hawaa diidaa miidhama akkasii nu dhoyite haa maal si godhe? Sirraa gabbaadha. Manuma kanaa. Sirraan deema taa'e. Mana keessa. Hiiki narraa! Hiiki narraa! Hiiki narraa! Ol deemi sirraan deema. Kun obee. Sirraan deeman jee. Kalaas naa sirraa deema. Wallaahi sirraan deema. Kalaas ciisi ol deebi. Sirraa hin deema. Sirraa hin deema. Ajaa'iba. Tinta biraati wallaahi kan hin dubbadhu malee. Waan isin akkasi qabna gootee ilaala. Fatiyaan harkana laattee moo? Aboo sirraa hin deemaa koo qonnaa sirraa gabbaa. Qochiis. Kottu koo. Qochiis. Sin kaasu koo. Sin kaasu maqaa. Kottu Mana jechuudha. siifin dhiisaa. Naan dhiisin anaan sirraa gabbaa koo. Siifin dhiisaa. Tafeete. Na beera kana magaalaa jirtu sana hunda. Yaa Allah. Sirraa deemnee. Yaa abbaa beeraa. Awwa dubbiin bakka beeraa hin jirtu qommeen beeraan quba qabaame. Laa ani dubbadhuun qabu amma. Kana jirra Oromoo. Ani nan keessa jiru waan taniimi. Yaa Rabbii kiyya maalumaaf na fatanta. Maalumaaf iktibaara danuu kana fatanaa danuu tana maalumaaf na fatante. Du'een duune dhabameen dhabamne akkata horii sime. Alhamdulillah laa kulli haal. Khayrumaa fi Rabbiin. Takkaa waan narra dhufu hamtuu hamtuu fi jeen beeku. Alhamdulillah. Oromoo tiyya du'aa hinaa godhaa. Waan hin jiru beeku. Amma takka.